بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan Islaamaa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kunoo amma bahara Atlaantik kana gubbaa guyyaa soomana isniina, guyyaa soomana guyyaa tokkoffaa bara 1427 bakka Mandeellaan itti hidhamee ilaalaa hoggaa deemnu waan ajaa'ibaan nu yaadachiise. Obboleeyyan Islaamaa, yeroo bishaan bahar kun qilleensa qaba, amma bahar nuti irra deemnu kuni qilleensa qaba. Yeroo qilleensa bahar kana laalle, ijoollota keenya ka bishaan kanarratti dhume, ilmaan keenya ka bishaan kanarratti dhume, qabrii isaanii nuti bakkan argin nu yaadachiise. Obboleeyyan Islaamaa, yaa haadha Islaamaa, yaa haadha ilmaanii, yaa abbaa ilmaanii, bakka jirtan irraa ilmaan keessan kanarraa eega. Ilmaan keenya qabrii tokko malee asitti dhume. Rizqii Rabbiin gabroota isaatii, nabiin keenya akka jiru صلى الله عليه وسلم, hoggaa namni garaa haadha isaa keessa jiru Rabbiin keenya سبحانه وتعالى rizqii isaan qoodee fi ja'a nabiin عليه الصلاة والسلام. Rizqiin qoodamtuudha. Rabbiin rizqii nama hundaa gama qaata hiree. Namni tokko biyya sarraa deemee jecha rizqiin argatu, biyyarraa baqatee jecha rizqiin argatu. Bakka jirtanitti ilmaan keessan jabeeysa. Rabbiin keenya سبحانه وتعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Waan lafarra deemu hunda rizqii isaanii Rabbi harka jirtii jaa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Rabbiitu rizqii isaanii qoodeef jaa Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Kanaafuu ilmaan keessan bishaan kanarraa eegaa. Ijoollota keenya warra bishaan kanarra dhuman Rabbi rahmata isaanii haa godhu, Rabbi jannata isaanii haa kennu. Yaa ijoollota keenya, yaa ijoollee Islaamaa, aqlii bitadhaa, aqlii godhadhaa, laalaa. Biyyarraa bahanii jecha rizqiin argatan. Bahar kana laalaa, laalaa, bahar kana waan inni fakkaatu laalaa. Waan namni deemee keessaa ba'uu miti. Ijoollee teenya, nuti amma markaba seeraa yaabbannee deemna. Qilleensi markaba seeraa kanaan akka malee nu godhaa jira. Rabbii keessan sodaadhaa, ilmaan keessan eewalaa. Yaa ijoollee teenya, bishaan ittiin dhumina. Rabbiin akkana ja: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Halaakatti uf hin geessinaa ja Rabbiin keenya سبحانه وتعالى. Rabbi sodaadhaa yaa ijoollee. Bishaan soomana baranaa kana sababaa godhachuudhaan hamtuurraa lubbuu teessan eewalaa rizqii.